Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sagaleen ni dhaga'amteemi? Inshaallah ni dhaga'amte jeetii yaada. Xiqqoo irra sagaleen na qabamtee jirti, dhiifama naa godhaa. Inshaallah seenaa daqiiqaa tokko lama akkana boodanii eegalle yaa Rabbi jee. Seenaa inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni dhaga'amteemi jammaata keenya? Inshallah yoo dhaga'amtee haa eegallu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف، وبعد. Obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ammaas irra deebi'ee Ramadaan Mubaarak. Warra baranaa kan bara hedduu Rabbiin warra amatu akkana deddeebi'ee soomanee bu'aa buufatee milkaa'u Rabbiin nu haa godhu. Warra soomanni isaanii qeebalamee guyyaa qiyaamaa hulaa baabirrayyaaniin jannata seenurra Rabbiin nu haa godhu. Rabbi isin haa jaalatu, Rabbi isin hojii haa jiraatu. Inshaallah sagantaa keenya ni eegalla. Durarratti obboleeyyan, wanni beekuu qabnu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan barbaade uuma. Waan uumu kanarraahis waan barbaade caalchisa. Fakkeenyaaf, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti ilma namaa hedduu tokko uume. Ilma namaa kana keessaa nabiyyoota hundarra caalchise. Duniyaa tanarra zamana Aadamirraa eegalee hanga qiyaamaatti ilma namaa hedduu tokko uumee ganallee uumuuf jiraata Rabbiin. Kanneen keessaa nabiyyoota hundarra caalchise. Nabiyyoonni lakkoofsi isaanii 300,000 oli. Nabiyyoota kana keessaa nabiyyii shan warra ulul azmi jedhamu, warra murannoo akkaan qabu, ummata kana hundarra caalchise. Isaan eenyufaadha? Isaan Nuuh, Ibraahim, Muusaa, Ciisaa fi ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jara shanan kana keessaahis ergamaa keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nama hundarra caalchise. Akkasuma Rabbiin malaayikaa lakkoofsi isaanii hin beekamne warra hedduu tokko uumee qaba. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? "Axxati samaa'u wa huqqa lahaa an ta'ix." Samiin tun babbaqaquuf dhihaattee, yoo babbaqeeyxellee haqa qabdii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif akkana jettan yaa ergamaa Rabbi? Wanni akkana ja'uuf samii tana keessa, samii torban tana, samii torbaa jiranii beeytanii miti, samii torban tana keessa bakki namni quba afur akkana kaayatu hin jirtuu jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Takkaa malaayikaa tokko achii sujuudu jira, takkaa tokko rukuuca godhu jira, takkaa tokko istighfaara godhu jira, Rabbi gabbaru jira jechuudha. Kanaaf malaayikaa lakkoofsi isaanii hin beekamne warra dachaa meeqaan ilma namaa caalu Rabbiin uume jechuudha. Malaayikoota kana keessaa Jibriil hundarra caalchisee alaqaa isaanii godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma Rabbiin samii torba uume. Samii torban keessaa samii torbaffaa caalchisee ollaa arshii isaa godhate. Akkasuma Rabbiin guyyaa torba guutuu nuuf uume. Torbaan keessatti guyyaa torban kana keessaa guyyaa jum'aa hundarra caalchisee ciida torbaanii godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii 12 nuuf uume. "Inna ciddata shuhuuri cinda Allaahi 12 shahraa." Rabbi biratti baatiin, lakkoofsi baatii meeqa? 12 jechuu baatiin. Baatii 12n tana keessaa Rabbiin baatii Ramadaanaa hundarra caalchise. Maal jaa Rabbiin Qur'aana keessatti? "Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar." Rabbiin kan kee waan barbaade uuma, waan uumu kanarraa illee waan barbaade irra caalchisaa jaa jechu. Baatiin amma keessa jirru, baatiin Ramadaanaa ta'arra takka jennee eegalle tun, baatii Rabbi biratti hedduu sadarkaa qabdu. Baatii ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hoggaa isiin seente baga gammaddan jee saxaabota isaa gammachiisuu ture. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imaamul Bukhaarii fi Muslim odeessan keessan maal jaa? "Idhaa jaa'a Ramadaan." Futixat abwaabul janna, yeroo baatiin Ramadaan seente hulaan jannataa saddeettanuu ni banamti jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Wa ghulliqat abwaabun naar, hulaan ibiddaa torbanuu ni cufamti. Wa suffidati shayaaxiin, gurguddaan sheyxaanaatilleen ni hidhamaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Maaliif hulaan jannataa saddeettanuu banamti? Maaliif banamti ni beeytanii? Baatii tana keessa warri kheyrii akkaan dalagu hedduu tokko jira. Hulaan jahannamoo maaliif cufamti? Baatii tana keessa ummanni muuminaa hamtuu irraa fagaatanii waan jahannami nama geessu irraa waan fagaataniif, Rabbiin kabajaa baatii tanaatiif hulaa jahannam akka cufamtu godhe jechuu. Hadiisa Imaamu Ahmad odeessu keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal ja'a? أعطيت أمتي خمس خصال في رمضان لم تعطهن أمة من الأمم قبلها. Ummanni kiyya baatii Ramadaan tana keessa Rabbiin waa shan isaaniif kenne, waa shaniin isaan qopheesse, waan ummanni biroo hin argatin jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Waa shanan kana keessaa kan duraa maali? خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Shurufkaan afaan nama soomana qabu Rabbi biratti miskii irra urgooyti. Shurufkaan nama afaan soomana qabu, afaan nama soomana qabu Rabbi biratti shittoo akkaan urgooytu irra urgooyti jechuudha. Maaliif urgooytanii beektanii? Silaa shurufkaan tun namni tokko hoggaa garaan isaa duwwaa ta'e, hoggaa yeroo dheeraaf nyaatan nyaatiin, shurufkaan isaa ni jijjiiramti. Shurufkaan tun ilma namaa biratti bareedduu miti silaa, garuu Rabbi biratti akkaan urgooyti. Maaliif? Shurufkaan tun maal irraa argamte? Soomana irraa argamte jechuudha. Kanaaf wanni isiin irraa argamte ibaadaa waan ta'eef jecha Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isa biratti miskii daran akka urgooytu godhe jechuudha. Walta'u jirraami obboleeyyan? Maaliif? Wanni tokko hoggaa ibaadaa irraa argame Rabbi biratti bakka qaba. Yeroo hajjiidhaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa malaayikotaan dhaadata: "Yaa malaayikoota kiyya, mee ilaalaa, gabroottan kiyya bakka adda addaa irraa dhufanii, gabroottan kiyya kan rifeensa na haaddati, rifeensa goofaree tahanii, akkasuma dhukkeen qaama isaanii wal geessee na gabbaru jiranii, ilaalaa gabroottan kiyya" jee Rabbiin dhaaddata. Silaa namni rifeensi isaa dhukkee ta'uun, akkasuma rifeensi isaa goofaree ta'uun waan itti dhaaddatanii miti. Garuu ibaadaa Rabbiitirraa wanni kun waan argameef jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka guddaa kannaafi jechuudha. Akkana jechuun yeroo Ramadaanaa siwaaka godhachuun dhoorgaadhaa jechuu miti. Yeroo Ramadaanaa siwaaka godhachuun humaa tokko dhoorgaa miti. Shurufkaan kee afaan keetirraa shurufkaan bareedaan ta'in haa bahu jechuu miti. Garuu hanga barbaadde yoo of eeydellee, shurufkaan akkasii waan si afaanii baatuuf jecha Rabbiin sadarkaa shurufkaa sanii miskii irraa akka urgooytu godhe jechuu. Kan lammaffaa maal ja'a? وتستغفر لهم الملائكة حتى يفطروا. Malaayikaan Rabbii araarama isaaniif kadhatti حتى يفطروا, hanga isaan soomana kana hiikanitti jechuudha. Ganama eega baree irraa eegalee malaayikaan hanga galgalaatti, hanga isaan soomana furanitti, malaayikaan istighfaara isaaniif gooti, araarama isaaniif kadhatti jechuudha. Yaa obboleeyyan, ammas wanni guddaan beekuu qabnu malaayikoonni Rabbii Rabbitti hin dilaawan. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaayikoota kiyya jechuun warra ajaja kiyya hin dinne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf malaayikoota kabajamoo warra dilii hin daleyne santu hanga halkanaa'utti istighfaara namaaf godhaa, araarama namaaf kadhataa jechuudha. Sadaffaa irratti: ويزين الله كل يوم جنته. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa Ramadaanaa 30n kana hunda jannata isaa tolchee bareechaa jaa. Akka malaayikoonni jannata tolchanii bareechan ajaja dabarsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif ni beeytanii? Akka gabrootan Rabbii warri duniyaa irratti soomana akkaan soomanu kun guyyaa qiyaamaa mana bareedaa san seenuuf jecha Rabbiin amma tolchee bareechaa jechuudha. Walta'u jirraami? Maal jaa Rabbiin? "Gabrootan kiyya fitnaa fi ta'abaa fi cinqii duniyaa san firraa lafa kaayanii hobbaafatanii guyyaa tokko si seenuuf jiraatanii" je'eeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata isaa tolchee bareechaa jechuudha. Afraffaa: وتصفد فيه مردة الشياطين. Baatii Ramadaanaa tana keessa gurguddaan shayxaanaa ni hidhamaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo ilaaltee jiraatte, baatii Ramadaanaa namuu nashaaxa qabaa, khayritti, ibaadatti, masjidatti, sadaqatti, salaatatti, so namuu cimaadha jechuudha ibaadatti. Maaliif ni beeytanii? Gurguddaa shayxaanaatu hidhamee jira jechuudha. Bakka kana gaafii takkaa jira. Haya, baatuma Ramadaanaa tana keessa nama dilii dalaguu jira. Nama badii adda addaa dalaguu jira baatii Ramadaanaa keessa. Eega shayxaanni hidhamee namni kun akkamitti dalaguu dandahee jennee yoo gaafanne, ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam ni hidhama kan jechaa jiru gurguddaa shayxaanaati malee shayxaana hundaa miti. Xixiqqaan shayxaanaa kun numa jira, kun yeroo hundaa'u. Garuu warri inni ajaja irraa fudhatu gurguddaan ni hidhamanii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ministeerri shayxaanaa yookaan prime ministerri shayxaanaa, xaqilaa ministeerri shayxaanaa hidhaa jira jechuu yeroo ta'e. Shayxaanni xixiqqaan kun waanuma duraan beekuu fi muuxannoo duraan qabuun nama jallisa malee deemee nama ajaja irraa fudhatu hin qabu jechuu. Gurguddaan kun hidhamanii jiranii jaa jechuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Shanaffaa irratti maal jaa ergamaan Rabbi? ويغفر الله لهم في آخر ليلة. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra soomana isaanii tolchee, akkaan bareechee, heeraa fi seera isaa eegee soomaneef, baatiin Ramadaanaa hoggaa dhumte guyyaa 30ffaa irratti dilii isaanii guuturraa araarama isaaniif kannaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin warra waan shanan kana hundaahuu argaturraa Rabbiin nu haa godhu. Akkuma waliin beeynu obboleeyyan, baatiin Ramadaanaa Rabbi biratti sadarkaa guddoo qabdi. Sadarkaa Ramadaanaa hanga tokko haa laallu. San keessaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra ammaan duraa irratti illee baatii Ramadaanaa tana dirqama godhe. Ummata Muhammad qofa osoo hin tahin, ummata ammaan dura dabre irratti illee soomana Ramadaana soomanuu dirqama godhe jechuu. Rabbiin kun sadarkaa Ramadaanaa keessaa lakkaawama. Maal jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Yaa warra Rabbitti amantan, baatii Ramadaanaa soomanuun dirqama isin irratti tahee jira. كما كتب على الذين من قبلكم, akkuma warra ammaan duraa irrattuu dirqama taheetti isinillee dirqama isinitti tahee jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf sadarkaa Ramadaanaa keessaa tokko Rabbiin ilma namaa hunda irratti Ramadaana kana dirqama godhuudha jechuudha. Lammaffaa, sadarkaa Ramadaanaa keessaa Rabbiin sababa Ramadaanaa dilii namaa namaaf araaramuudha. Sababa Ramadaanaa dilii namaa Rabbiin namaaf dhiisuudha jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Namni baatii Ramadaanaa osoo iimaana qabu, haala Rabbitti amanaa taheen, nama mu'minaa malee nama biroo irraa dalagaan hin qeebalamtu, kanaaf haala Rabbitti amanaa taheen, واحتسابا, haala Rabbi irra lakkaawataa taheen, inshaa Allah Rabbiin guyyaa qiyaamaa sababa soomana kanaa sawaaba naaf galchuuf taa'aa jee Rabbi irratti lakkaawataa haala taheen namni soomane, galanni isaa maali? غفر له ما تقدم من ذنبه. Dilii isaa ta dabarte hundaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf araaramaa jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Lammaffaa, sadarkaa baatii Ramadaanaa qabdu keessaa sawaabni baatii Ramadaanaa daangaa hin qabu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Imaam Bukhaarii fi Muslim odeessan keessatti Rabbii isaatirraa odeessee, Rabbiin maal jaa? كل عمل ابن آدم له. Dalagaan ilma Aadam cuftinuu tanuma isaatii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal jechuu akkana jechuun? Akkana jechuun toltuu tokko hoggaa dalage 10n isaaf baay'isa, hanga 700llee isaaf deemuun ni mala. Kanaaf sawaabni dalagaa khayriidhaa murtaawaadha jechuudha, murtaawaadha. إلا الصوم, soomana malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فإنه لي, soomanni kun kiyyaa, وأنا أجزي به, galata soomanaa anumaatu galchaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walta'u jirraami obboleeyyan? Galata soomanaa hangana jee Rabbiin hin murteessine, galata soomanaa anaatu galcha jaa Rabbiin guddaan. Rahmanni isaa akkasi bal'aa, gabrootan isaatiif araaramuu fi rahmata godhuun beekamu sun, galata isaa anaatu galcha hoggaa jee, galanni isaa daangaa hin qabu jechuudha. Kanaaf galanni soomanaa daangaa hin qabu, waan baatii soomanaa adda godhu keessaa tokko kanaa jechuudha. Ka biroo wanni beekuu qabnu, dalagaa cufaahuu Rabbiitu galata namaaf galcha. Dalagaa soomanaatis, ta zakaatis, ta hajjitis, hunda Rabbii galata namaa galcha. Soomana kana garuu Rabbiin kophaa godhee soomanni kiyya hoggaa jedhu, sadarkaa soomanaa nu agarsiisuu barbaadeeti jechuudha. Ka biroo, sadarkaa baatii soomanaa keessaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jaa? للصائم فرحتان. Nama soomana qabuuf gammachuu lamaatu jira jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf gammachuu lama qabaa jechuudha namni soomanaa. Gammachuun takka yeroo soomana furu san duniyaa irratti argataa jechuudha. Maaliif yeroo soomana furu gammada? Wanni inni gammaduuf shayxaana injifatee, guyyaa kana guutuu oobsee, osoo shayxaanni furii isaan jedhu beelaa fi dheebuu fi kana hunda irratti, fedhii lubbuu irratti oobsee soomana isaa magriibaan gahuuf hedduu gammade jechuudha. Maaliif? Shayxaana waan injifatee jiruuf. Lammaffaa, gammachuun isaa guddoon guyyaa qiyamaati. Guyyaa qiyamaa maaliif gammada? Guyyaa qiyamaa hoggaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra soomana soomanee hulaa Rayyaaniin isaan qofa walitti qabee jannata hoggaa galchuu, gammachuu guddaatu itti dhagayamaa jechuudha. Walta'u jiraami jammaata? Kanaaf gammachuu lama qaba namni soomanaa jechuudha. Ka biroo, sadarkaa soomanaa keessaa soomanni guyyaa qiyaamaa shafaacaa yookaan magantaa namaaf dhaabbata. Soomanni guyyaa qiyaamaa magantaa namaa dhaabbata. Soomanni ni dubbataa? Ee, ni dubbata. Akkamitti? Wallahi akkaataa isaa Rabbiitu beeka. Afaanii fi funyaan qabaa soomanni? Lakkii, nuti akkas hin jenne. Wanni dubbatu hundi afaan fi funyaan qabdi eenyu siin jee dura? Fakkeenyaaf moobaayilli keenya kun sagalee ni dhageessisa. Akkasuma akkam ni dubbata. Kompiitarri keenya ni dubbata. Afaan fi funyaan ni qabaa garuu? Hin qabu. Kanaaf. Ramadaanni guyyaa qiyaamaa dubbachuuf jiraate jechuudha. Rabbiin duniyaa irratti akka inni hin dubbanne isa godhe, guyyaa qiyaamaa akka inni dubbatu isa godhuu danda'a. Kanaaf guyyaa qiyaamaa Ramadaanni ni dubbata. Maal jaa Ramadaanni dubbatee? Yaa Rabbii kiyya jaa. Manactuhu الطعaama والshahwata fashafficnii fiihi. Duniyaa irratti nyaataa fi fedhii lubbuu isaatirraan isa dhoorkee, isa daangeesseeti, guyyaa kana magantaa tiyya qeebaliitii jannata isa naqii ja'a soomanni. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam dhumarra maal ja'a? Fayushaffacaani. Qur'aanaa fi Ramadaanni guyyaa qiyaamaa Qur'aanaa fi soomanni shafaacaa isaanii Rabbiin ni qeebalaa ja'a jechuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf magantaa namaaf dhaabbataa jechuu. Kabiroo, maaliifi galanni soomanaa akkana guddaa ta'e? Maaliifi galanni soomanaa daangaa qabaachuu dhabe? Galanni biroo daangaa qaba, 10 namaa baay'ifame ilaa 700 deema. Soomanni garuu maaliif daangaa qabaachuu dhabe? Maaliif ni beeytanii obboleeyyan? Ibaadaan soomanaa Rabbi malee duniyaa tanarratti namni tokkolleen itti hin gabbaramne. Soomanaan namni duniyaa tanarra gabbarame hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf salaata, ruknii salaataa keessaa gurguddaan maali? Rukuucaa fi sujuuda. Duniyaa tana keessa Fir'aawnaa fi jara jajallaa, mootii jajallaa hedduu tokko ture. Nama namni gajja'uuf, nama namni rukuuca godhuuf, nama namni sujuuda godhuuf. Kanaaf salaataan namni gabbaramee jira jechuudha Rabbi malee. Akkasuma zakaa haa fudhannu. Zakaa jechuun maal jechuudha? Qabeenyi nama qabaataa irraa fuudhamee dhabaaf kennamuudha. Qabeenyi namarraa fuudhamuudha. Akkasuma akka duniyaa tanarratti qabeenya namaaf namni fuudhee hedduu tokko jira, mootii hedduu tokko jira. Fakkeenyaaf gibiraan namarraa fuudhamaa, waa hedduu takkaan namarraa fuudhama. Waltaanee kanaaf zakaanis namni gabbarame duniyaa tanarra ni jira jechuudha. Hajjii namni gabbarame hoo? Ni jira namni hajjiin gabbarames. Ruknii hajjii keessaa guddaan walyaxxawwafuu bilbeyti alcatiiq. Mana Rabbii kanaan haa xawaafanii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf rukniin guddaan xawaafa jechuudha. Xawaafaan namni gabbarame hin jiru duniyaa tanarra? Ni jira. Hanga ammaa eega du'ee booda nama qabrii isaa irratti xawaafu jirantu jira. Osoo inni lubbuun jiru nama gabbarantu jira, nama akkasii jechuudha. Garuu duniyaa tanarra mootiin jallaan barbaade, namni fedhee haa soomanaan na gabbaraa je'ee, agabuu guyyaa kana guutuu agabuu ooluudhaan na gabbaraa namni je'e duniyaa tanarra hin jiru jechuudha. Kanaaf soomanni ibaadaa takka ta Rabbiin qofti kophaatti itti gabbarame. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa Ramadaanaa adda godhe jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa soomanuu maaliif dirqama nurra godhe? Nu qixaaxuufi? Nu beeleessuufi? Nu dheebeessuu, akka nuti dheebannu nu godhuufi? Lakki, kana hundaafi miti. Rabbiin ilmi namaa dheebotuu, ilmi namaa beela'uu irraa homaa takka waan fayyadamu hin qabu. Ilma namaa qixaaxuu irraa homaa takka waan fayyadamu hin qabu. Maa yaf'alu Allahu bi'adaabikum. Rabbi isin qixaaxee maal argata jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma namni guyyaa ciida adhaa hoggaa foon qaluu, hoggaa dhiiga dhangalaasu, homaa takka dhiiga kanaa fi foon kun Rabbiif homaa takka hin godhu. Lan yanaala Allaha luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa. Rabbi biran gahuu jaa wanni kun. Innamaa yanaaluhu taqwaa minkum. Sodaa isin Rabbiif qabdan san qofa Rabbiin laalaa jaa. Kanaaf Rabbiin nu beeleessuu, nu dheebessuu irraa homaa takka waan fayyadamu hin qabu. Garuu waan soomana dirqama nurra godheef qaba. Tokkoffaa, wanni soomanni dirqama nurra taheef sodaa Rabbii akka nuti argannuuf. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessan maal jaa? La'allakum tattaquun. Wanni soomana dirqama isinirra godheef akka na sodaattaniifi ja'a jechuudha. Yoo laaltee jiraatte, baatii Ramadaanaa tana keessa obboleeyyan keenya hedduu tokko jira, warri Muslimaa, warri Noorwee jiru, warri Swiidin jiru, warri sa'aa 20 soomanu, sa'aa 21 warra soomanuu jiru. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa kun hoggaa manarraa gabbahan, bakka namni isaan agarre hoggaa dhaqan, hoggaa kophaa ta'an, hoggaa mana cufatan, ni nyaatanii? Ni dhuganii? Hin dhugan, hin nyaatan. Maaliif ni beeytanii? Sodaa soomanni ilma namaatiif fidu keessaa jechuu kun. Kanaaf sodaa Rabbii tana namaa fiduu fi baatiin Ramadaanaa dirqama nurra taate jechuu tokkoffaan kana. Lammaffaa, akka Rabbii keenya galatoonfannee miskiina nuu gadii gargaarruufi. Amma anaa fi ati baatitti guyyaa 30 sanuu halkan osoo hin ta'in, halkan namni aara irraa bahame nyaata. Subhaanallah, bar waa 100 kana lafa tana afeete waa lamaa fi sadi nyaatee kaan hunda gannaqa jechuudha. Aara irraa baha namni keenya. Rabbi rahmata nuuf haa godhu. Akkasuma akkam garuu obboleeyyan keenya hedduu tokko jira. Warra baatii Ramadaanaatiin alallee takkaa quufanii hin beeyne. Warra guyyatti nyaata hoggu takka nyaatu. Nyaanni inni nyaatu sun nyaata akkami? Nyaata madaalawaa, nyaata vaayitaamina qabu seete? Laa. Nyaatuma tokko ka beela isaa gad deebisuuf, akkan dhukkubsanne, akkan beelofneef godhuu qofaaf warra nyaatu hedduu tokko jira jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii soomanaa tana qabaataa fi dhabaa fi hundarra dirqama godhe. Namni qabeenya akkaan qabu, miliyeenarri tokko, lakki an soomana Ramadaanaa kana hin soomanuu, guyyatti miskiina 1000 nyaachisa yoo jee ni ta'a? Hin ta'u. Dirqama soomanuu qaba, dirqama beela tana arguu qaba jechuudha. Maaliif Rabbiin namni cufti akka beela tana argu dirqama namarra godha? Akka beelti maal akka taate hubannuufi. Akka obboleeyyan keenya warra Ramadaanaan alallee beela keessa dabarsaa jiran kana gargaarree cinaa dhaabbannuufi. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne, wallaahi hin amanne. Yaa ergamaa Rabbii, eenyu jechaa jirtan, eenyu baantan jennaan, man baata shabcaana wajaaruhu jaa'i'. Namni quufee ollaan isaa agabuu bulee natti hin amanne jedha ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf obboleeyyan keenya warra nuu gadii, warra waa hin qabne, warra miskiina akka gargaarruu fi akka isaan cinaa dhaabbannuuf baatiin Ramadaanaa dirqama nurra taatee jechuudha. Kan sadaffaa haalaa fi amala keenya tolchuufi. Haalaa fi amala keenya tolchuufi. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Fa'in saabbahu ahadun. Isinii soomana qabuu namni tokko yoo isin arrabse, deebisaan keessan maal haa ta'u? Inni saa'imun. An soomanan qaba ja'atii deebisaadha jedha ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. An soomanan qaba hoggaa isaan jettu kana isa yaadachiisaa jirta. Obboleessa kiyya, arrabni kun soomanaa wajji walitti hin deemu. Haalaa fi amalli fokkotaan kun soomanaa wajji walitti hin deemu. Anilleen soomana waan hin qabuuf waan fokkotaa afaan kiyyaan hin dubbadhu jettee lubbuu teetii fi isallee yaadachiisaa jirta jechuudha. Kanaaf wanni soomana nurratti dirqama nurratti ta'eef waa sadi gurguddaaf jechuudha. Tokkoffaa, akka sodaa Rabbii ida'annu; lammaffaa, miskiinaa fi dhabaa rakkataa akka yaadannu; sadaffaa, haalaa fi amala keenya akka tolchinu. Namni yeroo ta'an arrabaan jarjaru, namni yeroo ta'an arrabni isaa naamusa hin qabne, baatii Ramadaanaa tana sababa godhannee arraba keenya tolchuu qabna jechuudha. Arraba keenya akka inni khayrii malee gama hamtuu hin deemne daangeessuu danda'uu qabna jechuudha. Insha Allah sagantaan tiyya taniin arra isiniif qopheessee tana fakkaatti. Xiqqoo sagaleen tiyya sirriin jirtu, maayikii illee hin qabu akka isinii dhagayamuuf lallabu jira hangaan dandahetti. Insha Allah Rabbiin warra khayrii dhagahee jala deemu nu haa godhu. Soomana keenya Rabbiin nurraa haa qeebalu. Salaata keenya, du'aa'ii keenya cufa Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbiin warra duniyaa irratti isaaf jecha soomanee guyyaa qiyaamaa baabur rayyaaniin jannata seenurraa Rabbiin nu haa godhu. Rabbi isin haa jaalatu. Insha Allah baatii Ramadaanaa daqiiqaa 20 guyyaa cufa akkana wajjin turra. Rabbiin nurraa haa jaalatu, nurraa haa qeebaluun ja'a. Hedduu galatooma, obboleeyyan keessaniif share godhaatii biraan gaya. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.